Himan waan kanaan dalagee sitti himan yoo jala qorattee nama jabaa taate irra dhaqqabde malee, ati fooqii isaanii irra dhaabbattu agartaa, isaanii makiinaa bareedduun deemu agartaa, hojii isaanii waan isaan Amma wanni ati himtu kuni duraanis bara tujjaaroota akkasitti dalagatan numa jiran bari biyya keessa. Namni hundinuu darajaa qaba beete. Garuu yoo biyya alaa kana baate namni hundinuu wal qixa. Si galee? Biyya alaa kanatti yoo dalagatte hundaa wal abbaa fedhe wal qixxaattee jiraatte. Yoo hin dalaganne immoo humaa keessa hin jirtu jechuudha. Yoo dalagatte nama hunda nama si makiinaa bitachuu dandeessa akka nama kaanitti, mana ijaarrachuu dandeessa akka nama kaanitti jechuudha yoo dalagatte. Itoophiyaa keessatti garuu akkas ta'uu hin dandeessu. Itoophiyaa keessa shaatira qofaa jiraata. Gowwaan hin jiraatu. Biyya alaa gowwaanis ni jiraata. Namni ni jiraata. Biyya tana keessa shaatira qofaa jiraata lubbuu. Akka jedhe. Si galtee? Biyyatti yoo harkattus dhufaniituma sabbatan yoo jijjiiramte yoo keessatti wahumaatu waa tattaabichaa biyyatti wahuma tattaatee farkaa dhabde zibbixa zibbixa si godhan eessaa dhufan akkasirra coccofan hin beektu. Rabbumaan haa ta'u. Laal. Guys, Tokkoffaa maayikiyyee biyya teenya keessa mootummaa tuquu baattee, mootummaa teenya wajjin wal taatee, seera mootummaa sinjuu guuttee, hayyama mootummaa irraa fudhattee karaa qallaaliidhaan ni ijaarta. Karaa qallaaliidhaan mootummaa dura dhaabbattee, mootummaan mormitee, waan mootummaan gadi jiru ol deemtee eenyu karaa hin argatu. Dura mootummaa warra biyya tana tolchu jiru kabajuu qabda. Biyya tana keessa dalagachuudhaaf. Eegasii immoo karaan sii bana. Dhageessee? Fayyadamu. Fuuldurri keenya ifa, nuti fuuldurri keenya ifa lubbu. Magaazina Aliyyi bira mallattoo biyya. Jedhu jala kana. Jedhamtaa bar. Galte amma Suudii irraa keessa galte maal jedhamte? Bilaay zooraadha kaa. Distikoora kaa distikoora. Ah. Samaali maqaan isaa uummata gabbuusan. Diyaaspooraa moo? Eewa, daaskooraadha daaskoora. Diyaaspooraan jedhamta ati diyaas jedhamta malee. Maaliin jaama? Diyaas. Daas daas, wallahi maakina rabsi. Wallahi maakina rabsi. Wallaahi sin arrabsine. Daasan jenne. Muniraan dhaggeeffadhu, daasan jenne, diyaas. Say diyaas. Yaa. Malee diyaaspooraan jedhamtu ayi maal taateeti Ameerikaa wayi ati moolisa kaa maal isa? Ani dhiyoo tana ganda tokko dhaqeetiin akkamittiin bishaan dhuga, qalaasatti jee, qalaasatti kaayee qaruuraa naaf iddan malee jee, akkamittiin lafa rafa siree malee jee, ganda guutuu ol dhaabaa bule as jala jiranii calji. Diyaaspooraadha jedhanii moo? Eeqa. Ee. Mooraa makee eeguudhaaf si dura diyaaspooraa jedhanii si duuba abalu maal taateef biyya arabaa dhufte akkana walitti siin jaane. Dhaabanii dhufte jenna duuba. Maal taateef siin jaane warra biyyaa kun? Warri biyyaa yaa maaki akka nuti itti dhiibnee yaadeen jiru. Itoophiyaa eessa jirta? Dirree Dhawaan jira, Dirree Dhawaa. Maayikii Oromoo. Jaal Hamza, akkam Hamza Haji bayya. Hay mana dawaatiin baradheettii milaan oggu takka dhiifama naa godha. Laal maakiyyee nama meeqaa si jala jira? Okay. Tole. Waan naa beeksistu, nama ijji dhukkubdu, nama mataan dhukkubu, nama qabbanti dhooytee, nama marrimaan isaa goggogee dhala dhabee, nama wal qunnamtii saalaa dadhabee, dhiirarraa fi dhalaas haa ta'u, dawaa dhagaa dawaa laal dhaggeeffadhu, guutuu na bira jirti, laal hundinuu. Warraa kun hundi na bira jirti, dhugaa rabbii jechuudha. Takka takkattiin himaa. Kunoo harkaa hin qaba. Kanaafuu nama ilmoo dhabee na biratti fayyaa insha Allah rabbii wajjin. Nama rifeensa dheereffachuu fedhee baatii takka keessatti rifeensi isaa akka. Fuuldura ga'uuf abdiin qaba. Dawaa hundi na bira jira jechuudha. Nama maraatee sammuu isaa akka tokko tattaatee tuqame. Nama bakka fagoo, nama siiriidha, budaa, shayxaana hunda haala tundabsiyyaa jechuudha. Kintaarot. Kintaarot waasira hundi na biratti argama. Waa Itoophiyaan kun waan ajaa'ibaati. Biyya galtee doktara taate. Doktora ta'e. Sin baasu. Biitiin haa taatee jira. Si taate biyyi Oromiyaan akkami Oromiyaan bar namaa taati bar Oromiyaan biyya teenya. Akka Si ajaa'ibaa. taate Akka ajaa'ibaa wallaahi baay'ee. Keessaanis si argee taate ati durumaanuu bar nashaaxaa bar. Haay eessaa dhufe silaa dawaan dilluu kun eessarraa eessaa dhufe hoo Itoophiyuma keessaa immoo biyya birarraa gama Itoophiyaa seene. Maakiyyee dawaa tanaa obboleessa keenya kabajamaa fi jaalatamaa nama amma dura miidiyaatti ol hin bahin akkanuma lafa jala nama wallaanuu ture. As na bira jira yeroo dheeraadhaaf dawaa namaa kannuu ture. Biyya alarraayii kaanis quraanarraayii kaanis doktora barateeti. Kunoo as na bira taa'u jira inni illee. Oo MJ keenya akka mangistii jirta. Oo MJ keenya wallaahi numaan jira alhamdulillah. Na bira jira. Walaloo aadaatiin na beekamu. Kunoo as jira. Dubbi kuta kakota hordoftoota dubbisi. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Maayikii beekami? Ay, akka gaariitti hin beeka. Isiidhaa fi waan isiin harkaa qabdullee nin beeka. Walumaanuu isin haa milkeessun jedha. Akka gaariitti warra kaayiroo cufa isaaniin beekaa. Doktor Asiliitii kaasee Mubaarak Musammaatii kaasee garuu karaa tokko tokkoon niin fayyadama. Kan namni hedduun na beeku walaloo haadhaatiin na beekanii akkasuma immoo walaloo ergamaa rabbii waan akkanaa qopheessuudhaaniin irratti hojjechaa ture. Haa ta'u har'a immoo garuu mana raabsii fi wal'aansa qoricha aadaa banannee jirra. Warra jumlaa barbaadaniif illee ni raabsina. Warroota biyyoota Awurooppaa jiran turtii guyyaa 4 keessatti Awurooppaa ni qaqqabsiifna. Dubaay turtii guyyaa 3 keessa qaqqabsiifna. Saudi Arabiyaa turtii guyyaa 2 keessa qaqqabsiifna. Kana qofaa miti. Warroonni meeshaawwan biyyoota alaatii galfatan illee dhaabbata keenya kaargoo bakka adda addaatti hundeesseetiin jira. Meeshaawwan biyyoota alaa galchuu fi baasuu irratti argama. Kana qofaa miti. Amma yeroo ammaatti saffisaan kan hawaasa biraan ga'u jirru mana qoricha aadaa hammayyaawee marammaramee akka dur gaafa durii kabiirrantu gaara keessaa funaananii tumanii mooyyeetti namaa kennanii takkaa namni humnaa ol fayyadameeti miidhaan isarra gaha. Garuu kan ammaa akkasii miti. Kan hammayyaawee laboraatooriidhaan marammaramee dhufee jira. Nuti mana yaalaa bakka ciisicha namni itti wal'aanamu qabna. Akkasuma kan inni marammaramu doktora opereeshina godhuu danda'u ni qabna. Warroota immoo karaa poostaatiin erguu fi dandeenyu illee ni qabna. Kana qofaa miti warra jumlaa fe'atan doktoroota kutaalee garaagaraa keessatti argaman Itoophiyaa keessa jiraatanii naannawa Arsii kan jiranii fi naannoo Harargee Bahaa dhihaa keessatti argamanii fi Jimmaa fi Iluu Abbaa Boorii fi hanga Walloo hanga Ilaa Okay, raqama isaa. Darbaariitti illee jechuudha. Warra jumlaa manatti isaanii feenutu jiran. Qorichoota kana magaazina isaa qabna. Dhaabbata guutuu. Hunda qaban, hunda hin qaban. Laal ammallee waan beeksisuu qabdu. Rifeensa baay'ee tokko namaa dheeressullee hin qabanii. Kan tokko tokkollee hin jira jechuudha. Ammallee warri biyya biraatii dhufe akka siree hin dararre mana sireetii jira, doktora jira, waan barbaadanii jira. Dhuftanii fayyitaniitu baasii takka malee nyaatuma dhugaatii keessaniif dandeessanii karaa biyya keessanii galtan. Sireen ciisaa fagoon jiraan hin jiru. Laal amma nuti kutaa ciisicha wal'aansa keenya mooraa guutuu qabna. Wal'aansa kana keessatti nuti algaa namarraa herreega algaa namarratti hin qabannu. Nyaatumaaf dhugaata isaa qofa of danda'e torbaan 2f baatii takkaaf wayiif warra wal'aanamanii tajaajilamanii asirraa imala isaanii deebi'antu jiranii. Kana qofaa miti qirincaafi keenyallee Finfinnee ni qabna. banannee jirra. Dirree Dhawaas. Finfinnee Boolee Bulbulaa 011dha. Jimmaan illee akkasuma Iluu Abbaa Boor illee akkasuma fedhii rabbiitiin ammoo kara Baaleetti imaluu fi Wallaggatti imaluuf haal duree hunda xumurannee jirra. Harargee keessa Dadarii qabnaa akkasuma immoo Qobboo qabnaa Calanqoo qabnaa Awadaayii qabnaa Aramaayaadhaa qabna. Dirradoo ammoo Kooneel jirra, Ashawaa jirra, Sayidoo gabaa seenterii jirra, yuunivarsiitii fi lafiitiitti argamna. Akkana. Galatoom. Galatoom doktora. Ayyee fayyaa ta'a. Akkana gaa'ee maayikii xiyya kamirraa Maayikii keenyallee atilleen Galatoomii maayikii keenya galatoomii. Hedduun isin galateeffadha. Jamiila Lammiin xiyya Oromoo. cuftinu. Jamiila Oromoo marrimaan deebisu eegale. Humaa rakkoon hin Walitti jiru. fiduu eegale. Duuba yoom kaayiroo dhufte Muniira wanti fidi koo baqlawaa halawaa fidi koo kaa gaze dhufte as. Hayya lubbu doktora kana dura kaa magaalaa nakaa dhaabbadhu kaa. Doktora kana nama raree. Dirree dhawaarraa halawaa osoo hin fidiin hin dhufin kaayiroo. Abaddan siif fidu malee waan sanuu. Namni hin jiru dirree dhawaa dheeyitee harka qullaa Waan ati dhuftee. natti dhaamte waan ati natti dhaamte hunda fiteetiin jira wallaahi bite. Baqlawaa fidii kottu halawaa. Halawaas waan ati natti dhaamte taanis hunda fitee siin jeeniin dhufa inshaalla. Poostaadhaan yoo barbaanne Ni erginaaf. ni dandeenya. Rakkoon qabu. Muniira raqama zaayii biyya tam jirta. Ammaaf dira dhawaa jirra raqama lakkoofsa isinii lakkoofsa fidime dira deebiif. Okay. Lakkoofsi isaa 09 0994336718 asirratti nu harkattan. Garanaa deemuu hin jiru. Akkasii akka nagaa. Maayikii koo. Karaa feesbuukaatii fi immoo telegiraamaan hundaan ni argama.